Harka fuunee akkam jirtan hordoftoota keenya kanneen Oromoo Samsung jiran hordoftan nagaa keessanii. Nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa iddoo jirtanitti sinaa ga'u. Egaan hordoftoota keenya barnoota keenya har'aatiin akkamitti akkaataa Facebook keenyaa fi akkasuma Facebook Messenger keenya offline fayyadamuu dandeenyu kan isinitti agarsiisnu ta'a jechuudha. Facebook keenya online isaa akka hin mul'anne hide goone dhiifachuu akkasumas Messenger keenya immoo akka nuti sararra yookiin online irra jirru akka namoonni biroo hin argine dhiifachuu akkamitti akka dandeenyu salphaadhumatti kan isinitti agarsiisnu ta'a jechuudha. Duraan dursa osoo gara barnoota keenyaatiin darbine chaanaala keenyaaf haaraa kan taatan please subscribe godha akkasuma viidiyoo keenyas like share gochuu akka hin irraanfanne. Hayi mee amma kallattiidhaan Facebook irra galee akkamitti akka offline fayyadamuu dandeenyu isinitti agarsiisaa nafaana bu'a. Yeroo takkaaf erga Facebook keessan irra galtanii iddoo sarara tuqaa sadan kanarratti cuqaastu jechuudha. Ergasii xiqqoo as gabbuutanii iddoo setting and privacy tanarratti kilik gootu. Ergasii as iddoo setting tanarratti yeroo takkaaf kilik gootu jechuudha. Ergasii xiqqoo gadi buutu. Iddoo kanarra gabbuutanii iddoo active status seetu tana argattu iddoo tanarratti kilik gootu. Ergasii as mallattoo cuftuu tana on off gochuu qofaa jechuudha. Amma on jirti tiyya off gochuu qofa. Haala kanaan off godheera jechuudha. Facebook kiyya namni online irra jiraachuu koo nan argu jechuudha. Haye kana hin xumure yeroo gara messenjeriitti darbummoo ni ilaaltuuni. Hayi ergaa messenjerii keessan irra galtaniis mee fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf hiriyoonni kiyya kun amma kanneen bakka calqabachiisaa kun amma asitti onlaayin irra jira jechuudha. Onlaayin isaa arguu jira. Innis kiyya akkanuma bifuma kanaan arguu jira jechuudha. Fakkeenyaaf bifa kanaan warroota aktiiv ta'an fakkeenyaaf haala kanaan onlaayiniin hiriyoota kiyya akkanaan mul'ata jechuudha. Kiyyas haaluma kanaan namoota birootti mul'ata. Amma yeroo inni hidhadhe garuu hin mul'atu jechuudha. Onlaayin irra jira moo hin jiru kiyya namni na arguu hin danda'u. Kana gochuudhaaf yeroo takkaas piroofaayilii keessan irratti cuqaastu bakka aktiiv istaatus tana mallattoo tana irratti kilik gootu. Ergasii kallattiidhaan bakka kana mallattoo cuftuu tana oof gochuu qofaatu sanarra eegama jechuudha. Jalqaba oon jirti bifa kanaan oof goone yeroo xumurutti FB irratti akkasuma Facebook Messenger keenyatti namni onlaayin irra jiraachuu keenya nuun argu jechuudha. Egaan barnoota keenya kanarraaf qabannee kanumaan kan raawwannu hayee viidiyoo keenya laayik sheer gochuu akka hin irraanfanne akkasuma chaanaala Oromoo Samsung sabiskiraayib godha. Chaanaala keenya lammaffaa sirame onlaayiniis akka sabiskiraayib gootan isin beeksisna jechuudha. Barnoota birootiin hamma olitti deebinutti nagaa rabbii keessa nuuf jiraadha.